Moving on, now Ethiopia failed to make an interest payment on its bond, making it the latest defaulter in Africa. Ethiopian bondi dollar gabar dunya tigurgurtev dalasa dollar million sodomisa di kafalu dadabun tarre biyota lika kafalu dadabanit ramadam tem. Biyoni Africa kesa lika kafalu dadaban Ghana fi Zambia yota tu Ethiopian isitti dabalamun sadafa kesa ti ramadam te kanjertu yota hu. Isteri finance Ethiopia jamudde kesa kafalti bondi kafalu tursisun mamilto ta ala lika kenani folkita ilaluf male kafalu dadam nemiti jedani turanis garomo iron kenname fi ture tumuramun akka kafalu dadaban beksani jiru. Ethiopia it now joins a growing list of poor countries including Zambia, Ghana and Sri Lanka. Ethiopian bondi dollar billion to kon gabad dunya rat gurgurtev dalasa dollar million sodomis sadi kafalu dadabun tarre biyot Africa bro Ghana fi Zambia lika kafalu indendeny keset ramadamte. Minister Mallaqa Ethiopia jiamudde kes kafalti bondi kafalu tursisun mamilot ala lika kennani folkita ilaluf male kafalu dadabe miti jede ture akala kofs Ethiopia sadas kumala maftor ba Ethiopian bondi dollar billion to kon gurgurte liki argattev dalasa kafalte ka tumuru kabdu hage sadas tokko bar kumala mafkura jat ture guyan kun weita tumramu motum malliki kana yero kabamef kes tikafalu kandende nyebse gurgurta bondi kanaf dalli waggaati kafalamu dibbenta jaatu qaajja lama shanture challaggin kun ka waggaata us kafaltin garu waggaati rolam yokina mojji ajaja andra watama wagga kudanif kade majiru gurgurtan bondi kun akkaata wali galamen baradu fugutummaati kafalame tumramu qaba bondi kun erga gurgurame woggota kurnan jiran keesatti motumman liqeestota dalla kafale tumuru qaba ture koreen abboti bondi murte motumma Ethiopia kanan barbaachisa kanintaneef gaddisa dejereera motumman Ethiopia murte isa kana hinjijjiru taanan geru dafon isa akkan hammaata ta jiran worri bondi bitan ogeyin bulchin sedine defi mallaqa Ethiopian dalla gurgurta bondi yero qaba miqeesatti kafalu dandeessimo hindandeessu yechun soda keesturan Ethiopian ala kana akka kafaltuuf guyyaan dabalata 14 kennamuu fi kakaasan ogeessi bulchiinsa maallaqaa Dr. Abdul Mannaan Mohammed yeroo kennameef kana keessatti maallaqi kun hin kafalamu taanaan rakkoon waliigaltee kabajuu dhabuu ishee mudachuu danda'a jedhan. Dr. Abdul Mannaan Ethiopian ala maallaqaa yookiin guutummaa liqii bondii kanaa kafaluu yoo dadhabde waliin dubbii liqeessitoota kaan waliin eegalte irrattis miidhaa qaba jedhan. Liqii waliigalaa Ethiopian biyya alaatii argattu keessaa walakkaan Chaayinaa irraati. Yero Ethiopian liqii itti kafaltu waggaa tokkoon dheeressiteetti Chaayinaan Ethiopian liqii kana kafaluu dhabuun yookiin ammoo dadhabuun maallaqi dhaabbata maallaqa idil addunyaa IMF irraa biyyattiin argattu yoo jiraate akka baay'ee harkifatu taasisa. Biyyoota biyyattiin investoroota irraa barbaadu waliin hariiroon uumamu akkaan laafaa ta'uu mala. Gargaarsa biyyoonni taasisan irrattis dhiibbaa uuma jedhu ogeessi dinagdee Dr. Abdul Mannaan. Gargaarsi akkaan harkifatu waliin walqabate mootummaan hanqina boba'aa qabu guutuuf jecha gara maallaqa ofiisaa maxxansiisuutti seenuu akka danda'u tilmaamu Dr. Abdul Mannaan. Kun mataansaa qaala'insa jireenyaa yeroo ammaa biyyattii raasaa jiru daranuu hammeessa jedhan. Akka ogeessi dinagdee kun jedhanti Ethiopian liqii irra jiru kaffaluu dadhabuun ishee damee investimentii akkaan miidha. Investoroon dinagdee biyyichaarraa amantaa dhabu. Kanaaf investora maallaqa koo baasee investi godhee gara fuulduraatti maallaqa koo baase deebisee argadha jedhu argachuun ulfaataadha jedhan ogeessi dinagdee kun.